Haphachuu keenya waan jaallataniif guyyuma guyyaadhaan nu lakkaa'u, guyyuma guyyaadhaan nu lakkaa'u. Osoo kana gaaddinu abdiin keenya nu cite, moggaanni haaraan tokko dhuftee nu bareechite. Sin biyya lafaa maraaf ibsaa tulluu gubbaati, gooftummaa Yesuus kana labsaa hin taa'inaati. Danqaraa sibiila diimaa cabse, mul'achuu keenya biyyaarratti labse. Danqaraa sibiila diimaa cabse, mul'achuu keenya biyyaarratti labse. Ulaagaa nu guuchise, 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 ulaagaa nu guuchise. Har'a lakkoofsa gaaraarraa taane kuma hedduun dirreetti yaa'ee jira. Kuma hedduun dirreetti yaa'ee jira. Warra tolootaanis moggaafamne, mootii nagaa nurraa cabsee gidira. Mootii nagaa nurraa cabsee gidira. Har'a lakkoofsa gaaraarraa taane kuma hedduun dirreetti yaa'ee jira. Kuma hedduun dirreetti yaa'ee jira. Warra tolootaanis moggaafamne, mootii nagaa nurraa cabsee gidira. Mootii nagaa nurraa cabsee gidira. Ofii isaatii miinyaa'ee ashabootti nu moggaase, farraa ballachuu keenya lakkaa'ee nurraa kaase. Tarkaanfannee deegjenna daangaatu nu duraa cabe, dhahee tarkaa nuu fuudha isa eebba keenya qabe. Danqaraa sibiila diimaa cabse, mul'achuu keenya biyyaarratti labse. Danqaraa sibiila diimaa cabse, mul'achuu keenya biyyaarratti labse. Ulaagaa nu guuchise, ulaagaa nu guuchise.